Ijaarsi proojektii jallisii aanaa yuubdoo bara 2003 eegalame hanga ammaatti xumuramee tajaajila nuullaan jechuun qonnaan bultoonni komatan. Abbaan taayitaa misooma jallisii godinichaa rakkoo diizaayinaa waan qabuuf furuuf hojjetamaa akka jiru beeksisee jira. Xibabuu Qaabataa gabaasa dabalataa qaba. Godina Wallaggaa Lixaanaa Yuubdoo Ganda Callayyaa Yeebboo jedhamutti ijaarsi proojektii isaarii bara 2003 jalqabame hanga ammaatti xumuramee tajaajilaaf hin oolle. Humna ijaarsa proojektii isaarii qonnaan bultoota kaasan kan OBN bara 2006 gabaasaa ture. Warra hojii sana hojjetantu kana balleessee deeme waan ta'eef amma yoonaatti rakkachaa jira dhimma kanaatiif. Bishaanni kun bu'aa tokkollee faayidaa tokkollee amma yoonaatti nu agarsiisan jira. Qonnaan bultoonni aanaa Yuubdoo Ganda Callayyaa Yeebboo jallisii kanatti fayyadamanii hojjetanii guddachuuf fedhii fi hawwii qaban bira hin geenye. Qonnaan bultoonni muuxannoo hojii misooma jallisii qonnaan bultoota bakka biraarraa odeeffatanii fi hubatanis hojiirra hin oolchine. Kun immoo hanqina ta'uu taajjabne. Inni biyya diidaatti haasa'amu kun biyya keenya dhufee bishaan dhugu bakkee ba'ee kun hin qotanne utuu ta'ee kun gammachuu guddaadha jennee irratti walii galle jalqaba isaati kuni. Hin hojjetame bishaan deemu. Garuu akka mootummaatti gaafa ilaallu dubbima dubbatamaa ture keessaa wanti nu somes hin jiru. Wanti nu dubbatu dubbima dhugaati. Garuu hojjetooti kun attamitti birrii amma kana nyaatanii lama keenya balleessanii hafan kan jedhu nu gadiisaatu ture. Hojii ijaarsa piroojektii jallisii isaarii bo'oon bishaan irra yaa'uu fi bakka bishaan irraa jallate walitti dhiyaachuu irraa kan ka'e bakka garaa garaatti waan caccabeef ooyiruu qonnaa ga'ee hojii misoomaaf ooluu hin dandeenye. Jalqabuma dizaayiniin piroojektii isaarii wayita hojjetamu bishaanni haadhoo irra jiruu fi kaanaaliin bishaanni keessa yaa'ee ooyiruu qonnaa deemu walitti dhiyaachuun rakkoodha jedhu hojii geggeessaan abbaa taayitaa misooma jallisii aanichaa obbo Geetachoo Taajuru. Bishaan saarii haadhoo irra jiru kun isheeppii waan deemuuf. Kaanaaliin yeroo sana dizaayiniin hojjetame walirra bu'e jechuudha. Laayindii ta'ee simmintoodhaan hin hojjetamne jechuudha. Isa boodatti jigee. Ijaarsi piroojektii isaarii kanaan dura wayita xumurameera jedhamu sababa bishaan ooyiruu qonnaa yaa'uu dideef deebi'ee akka fooyya'uuf itti adeemamaa tureeraa jedhu ammas hanqina qabaachuusaa dubbatu. Bara darbees walirkaa fuudhinsa geggeeffamee saarii lammaffaan jedhamu sun hanqina ogummaa qabachuudhaan gaafa hojjetame. Sababiinsaa komaandii eeriyaa naannoo sana jiruufi. Akkaataan hirtuun bishaanii yookiin diviizhin booksii yookiin tarnaawwan aawwitii jedhamee hojjetame sun mataansa bira ga'uu hin danda'u jechuudha. Mataansa hanqina qaba. Qorannoo bara 1993 qoratameen bara 2003 ijaarsa piroojektii jallisii kanaatti galuun dogoggora akka ta'ee fi bu'uurumarraa rakkoo qabaachuu hojii geggeessan abbaa taayitaa misooma jallisii godinichaa obbo Bultii Malaakuu kan dubbatan. Wiiriin kun bu'uurumaan bara 1993 qorannoo qoratameen waggaa 10 booda bara 2003 ijaarsatti galuun sirrii miti. Bishaan ganna tokko roobu. Lagni bar tokko gama kanarra bo'uu danda'a bar tokko gama daraa cabsee bo'uu danda'a. Hojii ijaarsa piroojektii jallisii kana keessatti rakkoolee mul'atanii hiikuudhaan tajaajila yeroo dheeraa akka kennuu danda'uuf hojii suphiinsaa dabalatee qorannoo barbaachisu qopheessuun biiroo abbaa taayitaa misooma jallisii Oromiyaa waliin sirreessuuf mari'atamaa jira jedhan. Kontiraaktiin bara darbe ijaare birriinsaa qabameeti kan jiru. Isaan akka inni sirreessu gochuutu irra jira. Waan riteenshinii isaa ol ta'ee waliigaltee keessa hin jirre immoo abbaan taayitaa misooma jallisii Oromiyaa. Waan barbaachisu keessaa waan nuun jedhee jiru dookumentii addaa qopheessame ogeessaan qophaa'ee dhiyaate umurii akka inni qabaatu. Gabaasa OBN'iif qindaa'eef Xibabuu Qaabataa Wallagga Lixaa Gimbii.